warra deemtee laata? Deebineerra. Ati maa hin beekamte nebaa kanaaf kiyyuun barre malee. Nebaaf kiyyuun barre malee ati maa fanaa gootee jirta? Daansi baree jarri si beeku natti fakkaata garu. Yaalloo annan beekaye. Naguun beektuyi. Lakki anuu argeen beeku kana dura. Kiyyuu muslimaa? Kiristiyaanni. Okay. Nebaas? Viidiyoon yaalloo hullee ይመጣልኛል ቪዲዮ Okay. Nebaas ክርስቲያን ናት ወይስ ሙስሊም? ሙስሊም ነኝ እኔ። ኦኬ ሻይ ደስ ይላል። እና ሁለት ሆናችሁ እሷን ብቻውን እያጨናነቋቸውት እንዳይሆን። አይ አነቁኝ አይደለም። ጀስት ዝም ብለን እያወራን ነው። እንደንዴ ሲሩ ሚፋ ನಂಗಂದ እንደንዴ ሲሩ በዱን ኔትወርክ የኔ ነው። ጅራ ነብራት ሞ ስብራት አንኩ ማለም ቤካ ነብራይ ሞ ነባ ኔጋ ነው አንተ ጋር ጅራ ነብራት እና ኔትወርክ እንት ነው ፎሎ አድርጉ ጋር ነው። ኦኬ ቆይ ኔትወርክ ወደ ዳታ ልቀይር እየሰማችሁ ከሆነ እሺ ችግር የለውም። ቲክቶክ ይዱበዱ ኳት አሁን አለው። አዎ እሺ አሁን ካለው ጥሩ ነው። እሺ ጥሩ ነው። ቲክቶክ እና ነባ ወይ ሰላም ናችሁ አይደለ? ወይ አለን አለን አለን። እሷ ጋር ላውራ ፍቃዱልኝ። እሺ እሺ እንውረድላችሁ ታያ። አይ ችግር የለውም እዚሁ ነው። ለምን ትወርዳላችሁ? ብቻማ ትፈራለች። እሺ አውሩ። ተቀመጡና ይኸው አለን። አትወረዱ። የስዴ ሙፍታ ያሱን ኪዩ ነጋ ኬት ጋ ነጋኮት አልሐምዱሊላህ አይ አልሐምዱሊላህ ጀተ ክርስቲያን ጀነ ሳ አልሐምዱሊላህ ጩማ አይ ለምዶብኝ ነው። ሁሌ እንደዛ ነው የምለው። ለምዶብኝ ነው። ኦኬ አዎ ብዙ ሰዎች ለምድባቸዋል ብዬ አረባ ይሮታን እቲ በራ ዳቆዳሚ እና አይነት ይበሬን እንዴ ኦኬ ረኮ ነኝ ጅሩ ሰገለንጊ ያስደጋማሜ ነጋማ warra badan barbaadan ture ati jara keessa jirta moo jara keessa jirtu ture? Bala jira oh yoo jiraate jara keessaa si fuudhee deebi'e akkasii argadhe. Akkoon qabu. Hayya mee nuti lallabadhu mee dhaggeeffanna. Waan akkamii? Ani alaaqi miski mal. Waanuma beektu waan itti amanturraati nutti lallabime. Ani alaaqi mani. እውነት እውነት የምታምኚውን አምላክ አታውቂም? ዋን ዋቀዩ አመንቱ ብዙም ምን አይል አላውቅበትም። ማውራት አላውቅም ብዙም ምን አይል ግን እንደዚሁ አምነሽ ተቀብለሻል። አዎ ኮመንት ተይ አንቺ ኮመንት እኮ ያቆይሻል። ኮመንት አታብቢ ከኔ ጋር አውሪ ቶሎ። አዎ ብዙም አልቆይብሽም። ትንሽ አውርቼ እወጣለሁኝ ከፈቀድሽልኝ። ችግር የለውም። እሺ እና ኦርቶዶክስ ነው ጴንጤ ናት? ክርስቲያን ነኝ። ክርስቲያንማ ክርስቲያን ነሽ። ከየትኛው ክርስቲያን ማለት ነው እንጂ ክርስቲያን ኦርቶዶክስ አለ። ጴንጤ አይደለሁም። ኦርቶዶክስ ነሽ? ኦኬ ጥሩ ነው። አይ መጀመሪያ የነበሩት ከጴንጤ በፊት እነሱ ናቸው። ችግር የለውም ብትይም ከካቶሊክም ቀድመው አሉት ኦርቶዶክስ ናቸው። ምንም ቢሆን ትቀድማቸዋለሽ። ዋን ፈደታቱ ጀረ ዱርሲዳ
rakkoodhaa miti. Haa ta'u bareedaadha. Innaa ani waanuma Yesuus fa'aa jechaa turan jechuufan dhufee kunoo tiiktookii kanarra deemee namatti lallabadha. Beektaa makiinaadhaan deemuuf qaamaan deemuuf xiqqoo yeroo isaa fi waan ittiin deemnu illee nu rakkisa. Tiiktookii maratti eenyu deemnee himanna. Naa gara Waaqayyo Yesuus Kiristoos fa'aa akkasuma Museen fa'aa Noah fa'aa Abrahaam fa'aa dubbachuun siif hin mijatu? Naam. Asii maafi burtukaan? Eeyyesamamnu? Ishi dingat biizi koonshi biyyee no. Gara Waaqayyo tokkicha isa Museen fa'aa itti yaamaa turanii, ka Yesuus itti waamaa ture, ka Abrahaam fi Noah itti waamaa turanii, gara Waaqayyo tokkichaatti deemee namoota yaama. Sunis immoo gara Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkichaatti koottaa jedhanii karaa sirriitti namoota warra yaamaa turan nabiyyoota. Karaa nabiyyootaa waliin haa hordofnu jechuudhumaaf hin dhufe karaa isaaniirra waliin deemna moo hin deemnu? Waliin deemna. Karaan isaanii ergamoonni kakuu moofaa keessatti illee jarri nutti maadhaa turanii waaqa tokkichaaf haa sagannu waaqa tokkichaa kadhannu jechaa turanii. Museen Israa'elootaan Israa'el nuti Waaqayyo tokkicha qabna. Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa barsiisaadhaa ture. Nuti immoo Waaqayyo tokkicha Museen barsiise sana jala deemna. Akkasuma Yesuus illee Israa'elootaan Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa ture. Phaawulos illee akkasuma Efesoon keessatti lafa kanarratti eenyuun abbaan jedhina abbaan keenya Waaqayyo tokkicha isa waaqa irraa ta'ee barsiisaa ture. Yesuus Kiristoos illee Waaqayyo isa dhugaa tokkicha akka jiru dubbataadhaa ture. Yohaannis 17:3 irratti Waaqayyo dhugaa isa tokkicha. Yesuus immoo isa erge jechaa ture. Abshir biizii. Yoo biizii taate rakkoon hin jiru. Ish. Innaa Muraadhu kootu rakkoon hin jiru. Kan bishaaniitiin ta'e koppoonii qo'ee duuba jira kilaasii keenya barbaada. Okay, kalaasa shofaa fi koppoonii. Wait. Sheerii godhaa jamaa. Sente no, kam? 170 Ni hamsa sabaini. Tamam. Fatu. Ya gopal bana. Fatu. Mute argee andee. Ijoolleen gadda hojjedhe. Mute argee. Okay, thank you. Galatoomine baat. Viidiyoon gadda dalage raajii masaratiif hundi keessan otoo diiwtii gochuun danda'amnaan diiwtii gootan bareeda. Yoo ta'u baate sheerii godhaa waan qabdan irratti baarakallahu fiikum. Xiqqootti lallabadhee ba'a qoyaa jiru lallabadhee baha nama biraa ga'isinii gashaa rakkoon hin jiru. Barachuu nama fedhii qabu jiraataan barsiisna maal taatan nama bira. Mucaa yaada qajeelaa qabdu dhiisnee kan biraa sagan barbaada deemna. Tole xiqqoo obsaa fe'e. Sheerii godha sa'aatii tokko qofa qaba. Si wajjin dabarsee deema sa'aatii tokkicha. Sorry, she. Okay, rakkoon hin jiru abshir. Anu akka wattaaddaraa qophaa'ee ta'a natti bilbilaan fiigeen deemama akkasuma kana. Rakkoon hin jiru. Bishaantu dhufee jennaan koppoonii wayii kennuu dhiitani. Bareedaadha. Garuu komentii dubbisuu dhiiste qalbii kee osoo naa kennite natti tola. Ashi, alaan let's go on this. Komentiin nama wasawwasu sii galee. Asii baay'een na wasawwasa beekaa dhiisee dhuma naasaa malee qalbii kee akkanatti deebi'u. Saniifuu egaa ergamoonni Waaqayyo tokkotu jira jedhanii Waaqayyo tokkicha sana bakkisaa turanii.
Arabni kun gaafa namni waa soo barbaadu akkas nama gootim. Mee ammasitti kiristaanonni jirtu karaa kun isin galcha kiristaanoo jiraatan barreessaa mee kudhan kudhan. Innaa isheen uftuun cufattu innaa isheen deemtu isinitti lallabadha. Waan gaarii irraa nama ariiti arabni gaarii miti. Akka waan beekan wayitti subhaanallah. Kiristaanni mere kiristaanni noon fiigeenyuun gashedhiisa. Carraa tokko yaala kana caala biitii taate nama biraatti deema. Ermii kiristaana ko ermii kana gasha Allah. Okay. Garuu seera qabeessaan haasoftootee haasofta. Cufadhuu taa'e kalaas ermi ishee faana dubbadha. እና ምን ላድርግ ጋይስ? ቢዚ ሆኜ ነው እኮ። ችግር የለም። ቢዚ ስትሆኝ ከሌላ ሰው ጋር እናወራለን። አሁን ላውራ? Kanaafuu nabiyyoota ergamoota duraa qofa osoo hin taane Yesuus illee kan barsiisaa turanii Waaqayyo tokko Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha yaa Israa'el dhageedhe Waaqayyo keenya jechaa ture Yesuus Kiristoos Waaqayyo keessan hin jenne Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa ture Waaqayyo keenya yoo jedhe moonnis keessa jira jechuudha. As deebinee ammas yoo laalleedhaa jenne Yesuus Kiristoos Waaqayyo tokkotu jira Waaqayyo inni dhugaa isa tokko qofadhaa jedhe Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha sanaa osoo isa jala deemnee karaa isaa qabannee gaariidha jedha. Akkuma amma jechaa jirru yoo amantaan hundumtuu kan mataa isaa himatan Islaama jedhu Islaama himata inni Kiristaana jedhu Kiristaana himata. Nabiyyoonni kana duraa immoo የምር እየሰማሁ ነው እኔ ኮመንት ቆይ ልዝጋሽ ቆይ ኮመንቲtti siwanneedhani kamaalan godhe yoo biizii taate waalamaan biizii taate sanutu tokko taate bareedaadha harkaanis ijaanis afaanis biizii taate komanti zigi amma qalbii tokko na dhaggeeffadhu saniifu amantiin jalqaba nabiyyoonni irra jiran amantii islaamaati ሙስሊሞች ናቸው ነቢያቶች ሁሉ ክርስቲያን የሚባል እምነት አልነበረም ኢየሱስ ክርስቶስ ክርስትና አላስተማረም ክርስቲያን የሚባለው ከክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ በኋላ ነው እሱን የሚከተሉ ክርስቲያኖች ይባላሉ ብሎ ራሳቸውን የሰየሙት እንጂ ክርስቲያን ኢየሱስም ሆነ አብርሃም ሙሴ ኖህ ያዕቆብና ያ ትክክለኛ እስልምና መንገድ ለምን አንከተልም እስልምና አንድ አምላክ ብቻ ማምለክ ነው ከዛ ውጪ ሌላ ነገር የለም ነቢያቶችን ደግሞ እንደ ነቢያቶች አክብሮ መንገዳቸውን መከተል ነው ከራሳኔ ሆርዶፈኔ ዋቀዮ ዱጋ ቶክቸ ጀለ ደሙዳ ሰኒፉ ዋቀዮ ቶክቸ ገበራዳ ቱረኒ እስላማ ጀቹን tokkoffaan salaam jennaan nagaa jechuudha islaama jechuun istislaamu lillaahi no rabbiif jedhanii jala deemuudha waa waaqayyo jedhe hojjechuudha ajajamuudha nabiyyoon hundummoo ajajamaadhaa turan jechuudha sanaafu karaa nabiyyoon irra turan waaqayyo tokkichaaf sagadaa turan waaqayyo sana haa sagannu waaqayyo sadiin turre abrahaamfaa waaqayyo sadiin beekani museefaa sadiin beekani noohfaa waaqayyo sadiin beekani yesuusillee waaqayyo sadiin beekani waaqayyo tokko barsiisaadhaa turan jechu waaqayyo tokkoon sana isaaf yoo saganne jannata arganna karaan sirrii karaa sanarraa kanaafuu karaa dhugaa karaa tokkicha garaa nabiyyoonni irra turan sanarra maaliif waliin deemne waaqayyo tokkichaaf sagannee jannata waliin hin gallu akkuma Yesuus Kiristoos wangeela keessatti nama ta'uusaa dubbatu ofii isaa dubbata nu farhaa miti ka dubbate nama ta'uusaa nutti dubbata jechuudha Yohaannis Wangeel boqonnaa 8:40 irratti ana dhugicha waaqayyo biraa fidee dhufe nama akkasiin ajjeesuu barbaadu jedhee nama ta'uusaa nutti hime Yesuus Kiristoos nutis musliimoonni nama jennee gammannee fudhanne ammas deebi'ee Yesuus Kiristoos ani ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira namni kana amane immoo jireenya bara baraa argata nuyi kan jannata barbaadu jenne tole jenne naati ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira jenne Yohaannis 17:3 irratti waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha Yesuus Kiristoos isaati ergites beekuun isaanii jireenya bara baraa jedhe waaqayyo dhugaa tokko jiraachuusaa Yesuus immoo kan inni erge sun maal ta'uusaa ergamaa ta'uusaa barraan jireenya bara baraa jiraattu tole jennee fudhanne nuti Yesuus keenyatti amannee fudhannee ati dhuguma ergamteetta raajii garaa garaa dalagdeetta nabiyyiidha jennee waa hundayyuu irraa fudhannee jirra waaqayyo dhugaanis tokkichatu jira jenne kanaaf nuti wanni nuun jechaa ollu akka muslimaatti laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu jenna dhugaan ka gabbaramu rabbi tokkicha jira Yesuus Kiristoosis ergamaadha na Muhammadis ergamaadha jenneeti kan amannu nuti sanaafu
karaa isa dhugaas tokkicha kanarra yoo deemne waliin jannata galle maal ta'a amma siin sidhiisne yoo jannata galle maal nu godha kophaa kenna. Karaa itti nagaa fayyina argatan karaa isa kanarra. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhani? Namni na hordofee jannata galaa. Namni immoo dide abidda seenaa jedhan. Nuti hordofnaan. Sigalee Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 7:21 irraa kaasee maal jedhe? Fedha abbaa kiyya isa waaqa irraa kan dalagu malee yaa gooftaa kan naan jedhu jireenya bara baraatti gala miti jedhe yookiin mootummaa waaqayyootti gala miti jedhe. Fedha eenyu fedha waaqayyoo dalagde qofaati kan jannata galtu. Yesuusiin gooftaa jedhameef jannatan galamu maal jedhe? Guyyaa dhumaa sana kan naan jedhu jedhe raajonni har'a maqaa keetiin hafuuramaa baasaa hin jirru maqaa keetiin dhukkubsataa fayyisaa hin jirru maqaa keetiin waan garaagaraa dalagaa hin jirru naan jedhu jedhe. Ammoo guyyaa dhumaa sana ani tasumaa isin hin beeku narraa fagaadhaa isin yaa warra badii dalagduun jedhaanedha Yesuus Kiristoos. Maaliif jennaan fedha abbaa isaa waaqa keessaa dalaguu dhiisanii waan biraa waan dalaganiif narraa fagaadhaa isin hin beeku jedhe Yesuus Kiristoos guyyaa dhumaa. Yesuusiin gooftaa jechuun nama hin baasu jechuudha. Maal malee yoo waaqayyos tokkicha sanaas sagadanii karaa sarara deeman. Kanaaf Yesuus Kiristoos maal jedhee nu barsiisa? Maarqos Wongeel keessatti ol galaa cufadhaati yaa abbaa keenya isa waaqa keessa jirtuu jedhaati kadhadhaa jedhe. Yeroo kadhatamu akkas jedhamee kadhatama Yesuusiin hin kadhatamu. Maqaa Yesuusiin hin kadhatamu. Maaliin kadhatama ree? Yaa abbaa kiyya jedhaati isa waaqa keessa jiru kadhadhaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos abbaa isaa waaqayyo sana kadhataadhaa ture jechuudha. Kanaaf rakkina keessatti, bal'ina keessatti, gammachuu keessattis kan kadhannu waaqa tokkicha sana qofa. Waaqni sun immoo eenyu jennaan Allah sanadha. Yesuus Kiristoos gaafa isa fadhisan jedha macaafni ilaahi lamaa sabaqtanii jedhe. Ilaahi koo Allah koo maaliif na dhiiste jedha. Eloohi jechuun ilaahi jechuudha. Afaan warra Aramaayikii fi Arabiif walitti siqa. Fakkeenyaaf qubeen Arabiffaa aliif jennaa miti. Aliif jedhama afaan wanni Ingiliis afaan Aramaayikiin aliif jedhama. Aliif akka nuun jennu jechuudha. Aliif. Kanaafuu ilaahi lamaa sabaqtanii Allah kiyya maaf na dhiiste jedhaa isa bu'aa ture jechuudha. Sagadaallee ture jechuudha Yesuus Kiristoos. Kanaafuu raajii garaagaraa dalageera. Nan xumuradha koo dirree. Haa xumuradhu ishee. Yesuus Kiristoos raajii garaagaraa dalagaa ture. Raajii garaagaraa dalagaa ture Islaamummaa keessatti illee. Fedha Rabbiitiin du'aa kaasaa ture. Fedha Rabbiitiin jaamaa fayyisaa ture. Fedha Rabbiitiin kacabe fayyisaadhaa ture. Kun hundumtuu garuu fedha Rabbiitiin malee fedha isaatiin miti. Kanaaf akkuma kanallee wangeela keessatti Yesuus Kiristoos waa hundayyuu fedha waaqaatiin gochaa ture. Fedha isaatiin maa tokko gochaa hin turre. Siigalee kanaafuu karaa dhugaa isa sirrii sanarra waliin haa deemnu gara jannataatti waliin haa gallu siin jedha. Gaaffiin qabdaati jalqaba kiyya. Dhugara na biraatti hin darbiin. Gaaffii qaba garuu amma sa'aatiin natti mijaa'an jiru malee. Aሁን ግን አይመቸኝም አሁን ለመጠየቅ ስራ ምሳ ሰዓት ነው። ችግር የለውም። ሌላ ጊዜ ንገረኝና በሌላ ቀን በድጋሚ ጻፊልኝና በውስጥ ስትገቢ ትጠይቅኛለሽ። ውስጥ ልክልሻለሁኝ። እስከዛ ድሬ ያውራሽ። በስርዓት ካወራ ያውራ። ማውራ ከሆነ ግን ወጥቼ ሌላ ሰው ጋር አወራለሁ። እሺ ድሬ ቀጥል። Rakkoon qabu siraasu mana naasa haasaa keenya dhaggeeffachaa oolee kan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture Waaqayyo tokkicha jedhee Waaqayyo tokkicha sun jechuun immoo Allah jechuudhaan an jette miti Waaqayyo anamma jechuma ishee kana duwwaan barbaadaadha. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu kana duwwittiin natti agarsiisii kaashee Allah jechuun Waaqayyo jechuudha iddoo hedduu kana duwwaan natti agarsiisime arguun barbaadaa riifadhuuti. Tole afaan maaliitiin barbaadda? Afaanuma barbaadde na ta'u Allah jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu naa kennu manatti agarsiisi Quraana isa keessaa. Hiikeetanii immoo googlee barsiidhaa. Maaliikta Quraanni afaan Oromoo irra hin jira miti afaan Oromootiin. Miti afaan Oromootiin. Arabiffaan si garsiisa ishiraakkoon hin jiru ayyee. Adeella. Wangeelarraa si garsiisa. Na hubadhu. Wangeelarraa si garsiisa. Waaqayyo Allah akka ta'e. Yeroo tokko na dhaggeeffadhu kan. Dhaggeeffataa hin jira abshir. Dubbadhu. Allah Yesuus Kiristoosii Allah tokkichaan barsiisaa ture jette. Waaqayyo tokkichaan barsiisaa ture. Waaqayyo tokkichi sun immoo Allahaadha jette. Waaqayyo jechuun Allahaadha kan jedhu tokkittuma Quraana suuraa 114 keessa jiru natti agarsiisiin siin jedheen. Abshir Quraana iyyuu barbaachisu wangeelarraa si barsiisaa jedhama. Wangeelarraa si garsiisa. Quraana barbaachisu. Wangeela bira hin geenye atoo wangeela bira hin geenye isaan si gaafadhe Quraana irraa natti agarsiisa. Ani wangeelarraa si garsiisa. Wangeelarraa si garsiisa akka Allah jechuun Waaqayyo jechuu ta'e sirriitti ilaali. Ayyee.
Bakka lamaan kana lamaanuu laali tole. Fidi ati rakkoon qabu. Macaafa qulqulluu eessa iddoo kamiinaa kenni? Seera uumaarra deemi. Seera uumamaa ishee. Boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqa? Boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Jecha nama dubbadhe duwwaan barbaada nama. Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan. Abshir. Rakkoon hin jiru. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko. Ishee. Haadha koo dhaggeeffadhu akkana jedha. Ayyee. Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafa uume. Eenyutu uume? Waaqayyo amma meeqatti dubbisu haadha koo? Bakka achumatti hin gaa. Afaan Arabi faarra mulaalladhu. Filbadi khalaqa Allahu samaawaati wal ardi. Allahni jalqabatti samii fi dachii uumee jedha. Afaan Oromootti na deebisi. Allah jedha kun afaan Oromoo akkamisii deebisa ree? Thank you. Allah jechuun waaqayyo jechuudha isa jedhuun barbaade na waa dhoko. Kunoo gamarreessuma kunoo waaqayyo jalqabatti samii fi dachii uume ka jedhu Allahn jalqabatti samii fi dachii uume ka wangeelli kunoo. Kun ichaadha dhugaasitti ma saansii keeti kun. Kun saansiidha malee jechi eeyolle namicho na dhagaa maal wal takka duwwaa. Kun saansiidha malee jechi. Wangeelas agarsiisuu jira bara. Ooyi na fita. Oole kolloo teewwarri tiktookii na fitachiisi kun. Kuni jalqabarraa jalqabee dhaggeeffataan ture nama. Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan jedhu baminim taamir quraana keessaas macaafa keessaas baminim taamir. Wangeelli kun sobaaree wangeela afaan Arabiffaa kijibaa. Usbillahi inna shaytaana rajiim jette jar. Kijiba Allah jechuun waaqayyo jechuudha kan jedhu duwwaa sanatti agarsiisi. Kana kunoo sitti agarsiisaa jira. Allahni jalqabatti samiif dachii uumee jedha. Kijibaa jedha wangeela afaan Arabiffaa kun. Allah jalqabatti samiif dachii uumee jedha wangeelli kee. Allah jechuun waaqayyo jechuudha. Allah jechuun waaqayyo jechuudha. Akkas jedhaa rakaa wangeelli kee kunoo waaqayyo samiif dachii uumee jechaara. Lakki Allah jechuun waaqayyo jechuudha. Lakkoofsa tokkorraa jalqabdee yoo dubbiste. Allahni jalqabatti samiif dachii uume siin jedhee. Thank you. Ani maal uume siin hin jedhe. Adaraa goofta. Na bira nama 70 jira. Si bira namni meeqa akka jiru hin beeku. Allaan maal uume siin hin jedhe. Gaaffiin kun ni jalqaba. Gaaffiin kun ni jalqaba. Allaan maal uume hin jenne. Allah jechuun waaqayyo jechuudha. Kanuma si gaafadha. Yesuus Kiristoos akka macaafa keessanitti kun akkas jechuun jira. Isin xinnaa nama guddaadhaan nama dhaggeeffattanii adaraa waaqayyo. Dhaggeeffatu jira. Lakki waaqayyo jalqabatti bantii ilaala waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume ka jedhu kana jalqabatti Allahan bantii lafaa fi waaqa uume ka jedhu kana lakki yoo jette bira darbiti gaaffii si gaafadhaa bakka. Lakki. Tole Yesuus waaqayyo barsiisaa ture tole bakka. Ati fudhattee dhiistee mirga keetti okay amma cufadhe. Ati amma gaaffii biraa si gaafadha siin immoo. Mee Yesuus Kiristoos waaqayyo barsiisaa ture. Yesuus Kiristoos. Yesuus bakka si deebisee fudhachuun mirga dhimma keeti. Amma gaaffii si gaafadha. Yesuus waaqayyo barsiisaa ture. Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture iyyoo. Lakki na fixachiise dara. Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture. Bakka an deebiseera mirga keetti fudhachuuf dhiisuus ifaan mataa dhukkubs taanoo. Nagaa baasii si garsiiseera. Yesuus maal jedhee barsiisaa ture mee? Gaaffii koorraa jallatte sheeka na fixachiise. Yesuus maal jedhee barsiisaa ture? Yesuus maal jedhee barsiisaa ture? Sheeka suuta jedhi gaaffii koorraa jallatte. Si deebiseera. Si deebiseera. Gaaffii koorraa jallatte sheeka suuta jedhi. Lakki bira keenya gaaffii koorraa jallatte. Maal jedhee si gaafadhame? Yesuus. No. Waaqayyo jedhee barsiisaa ture yoo siin jedhan gaaffii. Deebiseera itti miti thank you. Ammaal jedhee si gaafadhe. Ansi garsiiseera. Maal jedhee si gaafadhe? Ammaal jedhee si gaafadhe. Irraan deebi'u yeroo hin qabu. Ati gaaffii kun haa deebisi. Ammaal jedhee si gaafadhe. Deebiin haa deebisi waan si gaafadhe. Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture yoo siin jedhe. Ilaamee haadhoo ko. Yesuus waaqayyo jedhee barsiisaa ture. Eeyyee siin deebisa dhaggeeffadhu. Ayyee ragaan agarsiisi. Ragaan agarsiisi. Dhaggeeffadhu. Ragaan agarsiisa ayyee tole dhaggeeffadhu. Kiristaanoo Roolaandoo. Meena dhaggeeffadhu adaraa waaqayyo. Dhaggeeffataara deebisi kunoo ragaa. Thank you. Gaaffiin kun ni jalqabaa Allah jechuun waaqayyo jechuudhaan naan eeyyee jette ragaa sanatti agarsiisiin jedhe. Allah. Dirree. Oyi kana na fixachiisi maal ani sitti mee ragaa sii kenneera an kan koodii sitti kasi gaafadhe na deebisi fudhachuu dhiisuun mirga keeti. Atamma Yesuus Kiristoos waaqayyo waan jedhu barsiisaa ture. Eeyyee mirga kooti. Dhaggeeffadhu mirga kooti. Fudhachuu dhiisuun mirga kooti. Mirga dhiisi kaa kalaa sana amma si garsiiseera irra deebi'ee si garsiisa. Please al tokko na gaafatte gaaffii keessatti mee si garsiisa irraan deebiin. Taasuma natti himne. Yoo san hin taane obboleessa mataa si baana dhukkubsadhu yoo si kana hin taane si biraa bu'eetiin nama biraa faana galchadha yoo sodaatte. Ela waaqayyo jalqabatti dhaggeeffadhu seera uumaa dhaggeeffadhu please dhaggeeffadhu wal dhaggeeffadha. Waaqayyo jechuun Allah jechuudha naan akka macaafa keetti sirriidha akkas jedhaa maal jedhaa seera uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokkorratti waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uumee jedha. Afaan Arabiffaarrattis maal jedha filbadii jalqabatti khalaqa Allahu Allaanni uume as-samaawaati wal ard dachii fi
samaayi uume jedheenyutu Allaan. Kanaafuu erga Allaan samiif dachii uume jedheeti akka macaafa keetti Waaqayyo jechuun Allah jechuu si garsiiseera. Fudhachuuf dhiisuun mirga keeti. Ani moo gaaffii si gaafadhe Yesuus Kiristoos Waaqayyo jecha jedhu barsiisee jira isin jedhe. Akkuma ati na dhaggeeffattetti na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu akkuma ati na dhaggeeffattetti. Akkuma si dhaggeeffattetti na dhaggeeffadhu. Miitii qabadhee si dhaggeeffadhu. Ayya. Yaa jama gaaffiin barumsuma inni barsiiseerraa Allah jechuun Waaqayyo jechuudha. Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra turetti Waaqayyo tokkicha barsaa ture. Waaqayyo tokkichi sun immoo Allaadha jedhe. Tole ishoon jedheen. Anuma ishoo Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jennaan eeyyee naan jedhe. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jecha jettu duwwaa naa fidi jedhe. Kan inni naa fide Allaan jalqabatti samiif dachee uume Waaqayyo jalqabatti samiif lafaa fi Waaqayyo samiif Waaqa uume kan jedhu naa fide. Ani maal uume isiin hin jedhe. Allah jechuun Waaqayyo jechuudha kan jedhu bichaan itti himee maal uume isiin hin jedhe. Uumuu isaas hin gaafanneen hojii isaas hin gaafanneen. Ayyeetu murtee? Hojii isaas hin gaafanneen. Maaluma jechuun ta'e bichaan itti himee. Galatoom ayyee galatoom. Cufadhu maayikii kee taraa kooti gaamma nan dubbadhaa cufadhu. Banagaraachin laay an akka macaafa keetti akka Oromoon torogomatutti sitte malee Waaqayyo Yesuus hin beeku. Musee Waaqayyo hin beeku. Abrahaam Waaqayyo jecha jedhu hin beeku. Waaqayyo namni beeku tokko hin jiru. Yesuus Kiristoos Waaqayyo dhee bakka itti barsiise tokko. Abrahaam Waaqayyo dhee bakka itti barsiise tokko. Musee Waaqayyo dhee bakka itti barsiise tokko. Sigalee Nooh bakka itti Waaqayyo dhee barsiise tokko. Waaqayyo mibbaan lagan ceetu. Oromoo biraan dabartu. Laga Oromoo daangaa Oromoon darbitu. Kanaaf Waaqayyo maannim haaqam eenyuun beeku. An afaan isinii galuun isinitti hime malee Waaqayyo maannim haaqam. Mee Yesuus Kiristoos afaan isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise. Museen afaan isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise. Abrahaam Nooh maqaa isaatiin Waaqayyo dhee kan barsiise natti hime. Maqaa yookiin afaan lagan dabarreeni dhufteetu Waaqayyo natti agarsiisa ayibbaalem. Fidiitiin agarsiisa Yesuus Kiristoos Waaqayyo dhun barsiisne. Kan inni barsiisaadha ture Eloohi Eloohi ilaahi jedheeti Allah jedhee barsiisaadhaa ture jechuudha. Isa immoo barbaade baatee si garsiisuu danda'a. Waaqayyoonni afaan inni barsiisen. Ati garuu kan dura gaaffii tokko si garsiiseera waan ta'eef afaan ati Yesuus Kiristoosiin barsiisaa ture Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiisen agarsiisa afaan Oromootiin baasite. Daffi. Deebisteetta ustaasaan kiyya. Bakka amma ragaa kenni si deebiseeraan waan si gaafadhe. Deebisteetta waan si gaafadhe daramaa harami. Deebiseera amma bakka yoo si deebine rakkoon hin jiru kee deebisi. Rakkoon hin jiru. Namoonni jala jiranii sammuu qabu ni fudhatu. Atamma natti mi kan kee Waaqayyo maa Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka itti barsiisan agarsiisi. Maal jettee naa deebiste daraa ustaas? Dhiisi waan jedhe si deebise ati yeroo nageenya yeroo qabu. Atamma kan kee deebisi. Lakki Allah jechuun Waaqayyo jechuudha jettee barsiiste waanuma afaan kee irraa bahe fiduu maa dadhabde? Ishi kan si gaafadhe deebisuu hin dandeessu ati. Annan danda'a ati maaf waan afaan kee irraa bahe fiduu dadhabde kan koo sii ta'uu dide miti mee namoonni jala jiran haa dhaga'ani dhaggeeffadhu qa kan kee kan koo namoonni dhaggeeffataa jiru mee ati immoo tokko nagarsiisi kan koo rakkoon hin jiru dhaggeeffadhu qa waan afaan kee irraa bahe maa fiduu dadhabde ustaas? Dhaggeeffadhu waca dhiisiti ansi garsiiseera fudhachus dhiistus mirga keeti lana garuu afaan kana hin beektu waan ta'eef sin Oromoo malee maan beekta waan ta'eef rakkoodha. Siin deebine ta'uu hin mala. Kanaafuu yoo beekte nagarsiisi kaa. Nagarsiisi dafii Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiise. Na dhageenye haa dhoko. Isa akkasiin dogoggoriin. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodhee bakka inni itti barsiise jira. Isa akkasiin dogoggoriin dhaggeeffadha. Yoo wallaalummaa Injira moo jiru na barsiisi. Injira moo jiru nagarsiisi dafi. Na dhaggeeffadhu mee. Deebii qabdan maala si dhaggeeffadha tureera yeroo si faana iyyaa waliin qabu obboleessa yeroo hin qabu. Dhuguma yeroo afaan eeyyatu hin qabu sababiin isaa waliin jiru. Fidi deebii. Yeroo sababiin isaa iyyuu waliin jiru. Sababiin isaa waliin jirneef na dhaggeeffadhu. Deebii fidi. Naadii na dhaggeeffadhu. Deebii fidi. Sababiin ani ifati waliin jirneef waan tokkodha. Maaliif dirre deebii fidii siin jedhe. Hin sodaatin deebii fidi. Deebii fidi hin baqatin. Deebii fidi hin baqatin. Arraba dhiisi deebii fidi. Arraba dhiisi. Isa afaan keetiin dubbatte maa fiduu dadhabdee dhagaa. Ragaadhaani. Ragaa. Maa fiduu dadhabdee afaan keetiin dubbatte. Ragaa fidi. Meerre fidee si gaafadhe. Bakka ani si fide si ta'uu dide miti mirga keetti bar fudhachuu dhiisuu asuma naa kenni tole. Taasumayyuu. Ati moo fidi. Ayyee obboleetti bakka anarraa baasi nama biraa waliin dubbadha baay'ee na jeeqaa jira. Ragaan fiduu arraba qofa galatoomati. Nama ragaan finne taa'ee yumaa tokko faayidaa hin qabu. Ragaa fiddamoos yookiin sin kuusa kalaas ragaan qabdu taanaan. Ragaa fidda akkasii kennetti ragaa. Kostii namarraa tasa na buusuu hin dandeessu hin buuta yoo sodaattee buuta malee. Jechuun koomchi fadhee baara koon hin jiru yoo itti fiduu baatte maa tokko gochuu hin danda'u. Arraba dhiisnan arrabsiitti ragaa si gaafadhe fidu. Yoo sodaattee buuta na baqatiin. Ishi ragaa naa kenni. Ofii keetii dubbatte fidi. Fidi isa ofii keetii dubbatte. Arraba keetiin kan dubbatte fidi.
እሺ ረጋና arraba kee kan dubbatte fidi. ረጋና ከን ቶሌ Isa arraba kee dubbatte kenni jalqaba. ረጋም ስጋፈዱና ከን Yoo sodaatte buuta ammayyuu dhuguman sitti yoo sodaatte buuta malee isa arraba kee dubbatte fidi. Isoo deemtate faayidaan qabu nama faana wal hiisisuun. Fidi isa arraba kee dubbatte. Ani mana keessi guddisuun dhufne tole. Fidi isa arraba Yesus kee Kiristoosin afaan lagan ceene waaqayyo jettanii haasoftu. Faayidaa tokko hin qabdaniin. Yesus Kiristoos waaqayyo lagan Saatii geema jalaa gubaa jirta abdii. Saatii geema jalaa gubaa jirta. Kiyya ragaadhaan nama wal dubbachiisaan jirtu kiristaanonni akkasumatti yeroo hundayyuu iyya keessan immoo yeroo Dhaggeeffadhu faraa dhaggeeffadhu sitti hima. Deema zeero. Qoodi reeku. Kiristaana zeero nagaan ta'a. Zeero naachu ragaa tokko hin qabdani. Wal bira ta'anii hawwacanii nama 10 nama biraas ni galcha nama ragaadhaan dubbatu. Kiristaanni ragaa tokko hin qabduun isiniin jedhe kiristaanni ragaa tokko hin qabduun baasuu hin dandeessu. Ani irra deebi'ee isin agarsiisa. Afaan lagan ceenee dhufanii waaqayyo laande waaqayyo maan nummaa qille. Waqara miti. Waaqayyo maan nummaa qille. Sinaa waqaru. Waaqayyo kana jedhu nam tokko hin beeku. Nabiyyiin tokko waaqa hin beeku. Waaqa tokko hin beeku. Nabiyyiin tokko waaqayyo jecha jedhu beeka namni jedhu kiristaanni dhufuu danda'a. Ragaa baasee waaqayyo የሚባል የሚያክሰው ካለ nun takka waaqayyo jenna Allah jenna nun kan nabiyyoonni barsiisaniin waaqo ilaali inde waaqa samaayitti beekna nuti waaqaa fi samii waaqaa fi dachi waaqa የሚባል አምላክ የለም አምላኪ waaqni waaqa እንትን jedhamu hin jiru gooftaan waaqa jedhamu afaan oromoo achuma keessa achumatti kaawwadha afaan oromoo nabiyyoonni mee waaqayyo jedhanii afaan isaaniitti bakka itti barsiisan natti himaa nabiyyi kamtu isin ergame Oromiffaan? Nabiyyootaan Jawaariin seete moo? Eenyuun seete nabiyyootaan? Warra Oromoof hin falma jedhu seete moo intini? Nabiyyoonni koo afaan ittiin biyyatti ergaman qabu Oromoo miti. Nabiyyi Oromoo si ergame tokko natti agarsiisime. Nabiyyi afaan Oromootiin ergame tokko natti agarsiisaa kiristaanonni koottaati. Hatta jalqaba macaafa kana kan isiniin barreesse Onesimoos Nasiib abbaan gammachiis dhaqeetu afaan Amaariffaatiin saabaatiin isinii barreesse nu dhaqee barateennu isa kan yeroo jalqabaatti tola isinii oole afaan Oromootti fidee isinii kee waaqayyoodhe isatu balleessitu jalqaba maqaa nabiyyoonni barsiisanii isinii ka'aa jiraata irra waaqa jedhuun beektan ture isin. Wallaahi peenteef kiristaanonni silaa waaqa jedhuun beektan otoo inni afaan Oromootti waaqa jedhe isinii kubaate. Taada namni dheengadde dhufee waaqa afaan Oromootti si hiike waaqa tilaallee waaqayyo beeka Oromoo malee isti amaarri waaqa beekti attaakum guraagee waaqa yaaqal haakum siltee waaqa yaaqal haakum maanno waaqa miyaaqo waaqa maanni maaqim ko waaqan beeknu nuti Allah beekna Allah jennaan silteen hin beekaa guraageen hin beekaa amaarri hin beekaa Walaayittaan ni beeka Allah ni beeka. Gabba Allah ni beeka hundu. Warri Ameerikaa ni beekan Allah ni beekan. Warri Afrikaa ni beekan Allah ni beekan. የለም ዋቃ የሚባል ነገር የለም። ማንም አያውቅም። ወላ እግዚአብሔር ዋቃ እዛው ኢትዮጵያ ውስጥ እዛው ነው። እዛ ኢቲን ተበተንሱ ሜዳ ከሰት አመ ክርስቲያን ብራስን ይገልጭ ረጋ መሌው መጣ ሰፍቱታኔ ወላ ቅርቅደነችማ ምን ትላለች? ረጋን ቀበን ማን ቀበን ምን አይነት በያነት ሰዎች ናቸው? ተቆነ ሲዲ ጋሻ ታያት የገዳ ተለሽዋ ከነ ገልጨ ቆይ ዲሪንዱ የዩ አስራ ረጋዋ ዱበቹን ቤይተን እዩ መሌ አከ መጫፈ ኬሰት ፊዴስኒ ከነ ማልቱ ስነፍ ይቅርታ አውቄ አይደለም የተቀበልኩት። ልዝጋላችሁ ታዲያ? ውጣ። እሺ ጎበዝ። እሺ ይቅርታ። ችግር የለውም። ወንድሜ አብዴ ግን ያው ወደ አንዱ አምላክ ብትመለስ ጥሩ ነው። ዘፈን ገነትን አወርስም። ዘፈን ትተህ ምን አለበት ዘፈን ትተህ አምላክን ብታመልክ መዝሙርን ብትከፍት
አብዲ ለምንድን ነው ሙዚቃ ለምን ሙዚቃ ትከፍታለህ አንተ? ማን ነው ከፈተው? ምንድን ነው ሙዚቃ የከፈትከው? ሙዚቃ ከፍቶ እኮ ነው። ሙዚቃ አትክፈትብን። ኧረ ተው። ያ እኔ ራሱ እያልኩት ነበር። በጣም ነው። አይ እንደ ጥሩ አይደለም እንደ ሰው በአሁን ጊዜ እኮ ተኝቶ እየሞተ ነው፣ ቆሞ እየሞተ ነው፣ ሳናቅ እየሞት ነው። ዘፈን ምን አረጋል? መንግስተ ሰማያት አወርሰንም እኮ ጌታ ራሱ አይወደውም አብዲ ሙዚቃ። እውነት ምንም እንትን የለውም። ስለዚህ አሁን የፍቅር ሙዚቃ አትክፈት፣ ለህይወት ጥሩ አይደለም። ስታገባ ታዳምጣለህ እዛ። አሁን ግን ማለት ነው። አቤት የት ነው የምወጣ? እኔ የጠፉትን ሰዎችን ነው መመለስ መጣሁኝ። እግዚአብሔር የጠፉትን ሰዎች ፈልግ ብሎኝ ፈልጋቸው አገኘሁህ እኮ አብዲ። አንተ እኮ ጠፋህ። እውነት አግኝቼ ያለው አንተ ነው አንዱ የጠፋ። ወደ እግዚአብሔር እንድትመለስ ነው ጥሪ የማደርግልህ። በጣም ምስክር ነው አብዲ። እሺ እግዚአብሔር ወዳል። አሁን ዘፈን ወዳል አይወድም አይደለ? አይወድም አይደል? መንግስተ ሰማያት አይወርስም ይለናል እኮ። ወድ አይመስለኝም። አዎ መንግስተ ሰማያት አይወርሰንም ይላል። ስለዚህ ነቢያቶች ያስተማሩን መንገድ ብንሄድ ነው እኛ ገነትን የምናገኘው። ለምን ወጣለሁ ታዲያ? ጥሪ ላደርግላችሁ እኮ እንዴ። እኔ እኮ የትልቅ ሰው ጥሪ አትቀበልም ማለት ነው አብዲ? ይደብራል። ቢያንስ እንዴት እሱ እያወራህ እንኳን ሙዚቃውን አትዘጋም እንዴ? በጣም ነው የሚደብረው። ችግር የለውም። ሙዚቃው እየሰማ ራሱ እነግረዋለሁ። እና አብዴ እኔ የምልህ ኢየሱስ እኮ ወደ ጠፉት በጎች ስላክ ከነበሩት መንገድ እኮ ወደ ትክክለኛ መንገድ ስመራቸው ነው ነበረ። ስለዚህ ወደ እሱ ብንመለስ አይሻልም? ስለዚህ አብዲ ክርስቲያን ነህ ግን? አይ ክርስቲያን ሆነ ዘፈን መስማት ግን በጣም ቅር ይለኛል። ክርስቲያን ሆነ ዘፈን መስማት ግን ጥሩ አይደለም። በተለይ ጴንጤ ከሆንክ ኦርቶዶክስን መቼስ አዳምጥም፣ ግን ያው እንደው አንዳንዶቹ እንትን ይላሉ ለማለት ነው እንጂ አሁን ምን ያላዳምጥም። እሱማ አሁን ሙዚቃ ስለገባኝ ነው ያላዳምጥም። እንኳን ማላዳምጥሽ። ለማንኛውም እኔ ጥሩ ማደርግላችሁ ምንድነው፣ ወደ አንዱ አምላክ ወደ እግዚአብሔር ተመለሱ። ከአንዱ አምላክ ሌላ አምላክ የለም። አምላክ ለብቻው ነው የምንገዛ። ከአምላክ ጋር ማንንም እኩል አድርገን አንገዛ። አንድ እግዚአብሔርን ብቻ እናመልክ። ተስማማን? ያው ልክ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዳስተማረን እውነተኛ አምላክ አንተ ብቻ የሆንክ እንዲሁም ደግሞ ኢየሱስ ክርስቶስን የላከውን ማወቃቸው የዘላለም ሕይወት ነው ይላል ኢየሱስ ክርስቶስ። ስለዚህ አንዱ አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ ያስተማረው እናመልክ፣ ኢየሱስን ደግሞ መልእክተኛ መሆኑን እንቀበል። አዎ ኢየሱስ ክርስቶስ መልእክተኛ እኮ ነው፣ ራሱ ነው አለ እኮ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 ላይ አንተ እውነተኛ አምላክ የሆንከውን ብቻ ማወቃቸው እኔንም የላከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ማወቃቸው የዘላለም ሕይወት ናት አለ። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ እንደተላከና አንዱ አምላክ እንዳለ ማወቃችን የዘላለም ሕይወት እናገኛለን ማለት ነው። ያ ደግሞ እንደውም ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ የተላከ ለእስራኤላውያን ብቻ ነው ይለናል ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 ላይ እኔ ከእስራኤል ለጠፉት በጎች እንጂ አልተላኩም ይላል። ስለዚህ አዎ አንተማ በጋ አይደለም። እኔ እኮ ለአንተ ተልኳል አላልኩም እኮ። እኔ መች ለአንተ ተላከ? ለበጎች ነው ተላከ እኮ። አንተማ ሰው ነህ። ከእስራኤል ለጠፉ በጎች ብቻ ነው ተላከ፣ ለኢትዮጵያዊ አልተላከም። ለዛ እኮ ነው እየነገርኳቸው ያለው። በጋት መስሉም እናንተ ኢትዮጵያዊ ናችሁ፣ ሰው ናችሁ። ስለዚህ ኢየሱስ የተላከ ለእስራኤላውያኖች ለበጎች ነው ተላከ። እናንተ ደግሞ ሰው ስለሆናችሁ ሰዎች እስራኤላውያን በጎች ናቸው ይላል እንግዲህ ኢየሱስ ክርስቶስ። ለምን በግ እንዳላቸው አላውቅም። ስለዚህ እናንተ ደግሞ ጎበዝ ነህ ግን አንተ ገርመኝ። እኔ ጎበዝ አይደለሁም ግን ያው እንግዲህ ንቀት ነው እንደ እሱ እያወራ ከአንተ ሌላ ነገር የምታየው ንቀት ነው። አይ ምንም እያየ አይደለም። አብሽር እየሰማ ነው ችግር የለውም። እና አትስማት፣ እሷ ነች እያቀሳሰረች ያለችው። ችግር የለውም አባቴ ችግር የለውም።
አዎ። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀነት ለመግባት ምን እንደሚያስፈልግ ሲነግረን ምን ይላል? ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 21 እስከ 23 ላይ የአባትን ፍቃድ የሚያደርግ እንጂ ጌታ ጌታ የሚለኝ መንግስተ ሰማያትን አይገባም። ያኔ ብዙዎቹ ምን ይሉኛል? በአንተ ስም አጋንንት አላወጣንም፣ በአንተ ስም ብዙ ታምራቶች አላደረግንም ይሉናል ትንሣኤ ዕለት። እኔ ደግሞ ከንቱ አላውቃችሁም እናንተ መፀኞች ከኔ ራቁላችኋል አለ። ስለዚህ የአባቱን በሰማይ ያለውን እግዚአብሔር ፍቃድ ካላደረግ መንግስተ ሰማያትን አትወርስም። ስለዚህ ኢየሱስን ጌታ ነው በማለት ኢየሱስ ክርስቶስን ደግሞ አምላክ ነው በማለት አይደለም ጀነት የምትገባ። አንተ ጀነት የምትገባው በምንድን ነው? አንዱን አምላክ ብቻ በማምለክ ነው። አንዱን አምላክ በማምለክ። ስለዚህ እሱን ለምን አትቀበሉም ለማለት ፈልጌ ነው። እሺ ጌታ አንተ የምር እኔ አማኝ ነኝ። ገሪ አማኝ ከሆንክ ጥሩ ነው። ስለዚህ አንዱን አምላክ ትቀበላለህ። አዎ አንዱ አምላክ ኢየሱስ ሲያመልከው የነበረውን ነው። አዎ ማን ነው እሱ? ኢየሱስ። ኢየሱስ እኮ ሌላ አምላክ አለው ራሱ። የለውም አለው። የለውም አምላክ የለውም። ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ ቁጥር 17 ላይ እኮ ምን ይላል? መቅደላዊት ማርያም እሱን መንካ ስትሄድ አንተ ምንድን ነህ? እኔ የእግዚአብሔር ሰው ነኝ። ስለዚህ ምን አላት? ምን አለ? ቆይ አንዴ አትንኪኝ፣ እኔ ገና ወደ አባቴና ወደ አባታችሁ ወደ አምላኬና ወደ አምላካችሁ አልሄድኩም አለ። ወደ አምላኬና ወደ አምላካችሁ አለ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስለዚህ አምላክ አለ ማለት ነው። ምንድነው አንተ ምንድነው? የእግዚአብሔር ሰው ነኝ እኔ፣ የእግዚአብሔር ሰው ነኝ። ወደ አንዱ አምላክ ጥሪ ማገር ሰው ነኝ። የትኛው እግዚአብሔር? አንዱ የኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአብሔር አምላክ። ኢየሱስ ክርስቶስ እኮ አምላክ ነው ራሱ። ኧረ አይደለም አምላክ አለኝ አለ። ይኸው ወንጌል አውጥቼ ላሳይ። ምን ሆነ አለ? አረ ሰውዬ ያማል እንዴ? አያመኝም። ጤናማ ነኝ። ኦሮምኛ ነው አማርኛ ነው የምታነበው? የፈለከው ነው። ይኸው አማርኛ ብልስት ይኸው ወንጌል ዮሐንስ ወንጌል አብዲ ጠግቦ ነበር ይበለው። ሄዱ አንቺ ነሽ እዚህ ውስጥ ያስገባሽኝ። ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ ቁጥር 17 ላይ አንብብ እስቲ። ኢየሱስም ገና ወደ አባቴ አላረኩምና አንድ እኔ እናት እሺ ምን አለ? ኢየሱስም ገና ወደ አባቴ አላረኩምና አትንኪኝ፣ ነገር ግን ወደ ወንድሞቼ ሄደሽ እኔ ወደ አባቴና ወደ አባታችሁ ወደ አምላኬና ወደ አምላካችሁ አርጋለሁ ብለሽ ንገራቸው አላት። ስለዚህ ይሄ ኮንቴንት እንትን ማለት ነው የሚያወራው አንድ እቺ ብቻ ነው የምትይዙት እናንተ ሁሌ ስትመጡ እቺን ፓርት ብቻ ነው የምትይዙት። ይኸውልህ እሺ ወደ አምላኬና አምላካችሁ ማለት ምን ማለት ነው? ስማኝ መጀመሪያ እሺ ስማኝ። እሺ ላይ በነበረበት ታይም እሱ እንትን ነበር፣ ሙሉ ሰውና ሙሉ አምላክ ነበር። ፍጹም ሰውና ፍጹም አምላክ ነበር። ገብቷል? አምላክነቱንም አልተወም፣ ግን በሰውነቱ ነበር እዚህ ምድር ላይ ሲመላለስ የነበረው። በአካልነቱ በዛ ነበር ሲመላለስ የነበረው። ወንድማችሁ ነን ወነኝ ብሎ ነበር የቀረበው እና ያን ወንድማችሁ አይደለም ታዲያ? ወንድማችሁ ነኝ ሲል በጌታ ፍቅር ነው። ከእናት አልተወለደ እኮ ከአባት አልተወለደ፣ ግን ደግሞ እኔ ወንድማችሁ ነኝ ሲል ወርዶ ሊያሳየን የሚችለውን ነገር አሳይቶን ሄደ ነው የምልህ ኩኖ። ይሄው እኛ ኢየሱስ ክርስቶስ እሺ፣ እዚች ጋር አምላክ የሚል ለምንድን ነው ታዲያ? ስማ የለህ አንተ አሁን እንትን ነበረብህ አይደለ? ኃጢአት ነበረብህ። ያንን ነገር ለማጥፋት ያንን ነገር ኃጢአት አልነበረብኝም እኔ ገና ከሰራውና ኃጢአት ነበረብህ። በአያት በአባት የመጣ የሆነ ኃጢአት ነበር። የዘር ኃጢአት አለ የለብኝ። ወደዛ ሳንሄድ ኃጢአት አለኝ ወይ የለም ከሚለው እናያለን። እሱን እዛ ሳንሄድ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላኬን ያለው ማንን ነው? አምላኬን ያለው ማንን ነው? እንደ እግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር አብ ነው ታዲያስ። ስለዚህ ያን አንዱን እግዚአብሔር እሱን አምላክን እንገዛ ያልኩ እኮ ነው እኔ። አንዱን እግዚአብሔር ሲባል እኛም አንዱን እግዚአብሔር ነው የምንገዛው። ግን አንድ እግዚአብሔር ሶስት አካል እግዚአብሔር አብ መንፈስ ቅዱስና እግዚአብሔር ልጅ ሶስት አካል አንድ አምላክ ሶስት አካል ነው የምላለ። አዎ የት አለ? እኔ መጽሐፍ ቅዱስ አውራል ያስኩም፣ ግን ደግሞ በደንብ እናወራለን። የለም አባዬ የለም። አንድ አምላክ ሶስት አካል የምል የለም።
ኢየሱስ ክርስቶስ አንድ አምላክ እንዳለ እያስተማረ ነበር። አምላክ ከሆነ ታዲያ ለማን ነው እሱ ጌትነቱን መልሶ ሰጠ? ስልጣንና ጌትነትን እኮ መልሶ ያስገባል ኢየሱስ ይላል መጽሐፍ ቅዱስ። ለማን ነው የሚያስገባል? አያስገባም። እሺ ይኸው እዚህ ጋር ይኸው ቆሮንቶስ ይኸው አንደኛ ቆሮንቶስ ላውጣልህ። አንደኛ ቆሮንቶስ እሺ አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 ላይ ጀምረን እናንብብ እስቲ። እሺ አረ ጋይስ ጋላክሲ ምናምን ታዊኔን ጋይስ ኦ ማን ነበር ስሙ? ባንዴ ገሬ ጋሬ አጥፋው ጌሙን። ዊኔን ወሰድክብኝ ጌታ ሆይ። ምን ወሰድኩብሽ? ዊኔን አበላሽብኝ። ይቅርታ እንግዲህ ያለው ስንት ሰው ያለው? እሺ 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 እኔ ጋር ወደ 1100 ሰዎች እያዳመጡ ነው። በቃ አሁን ጸዴ ሀሳብ ነው እንደውም አወራለሁ። እሺ በዛው ታስተምራላችሁ ብዬ ነው። 15 24 ላይ ጀምረን ብናነብ ምን ይላል? ይኸው ምን ይላል? ከ24 ላይ በኋላም መንግስቱን ለእግዚአብሔር ለአባቱ አሳልፎ በሰጠ ጊዜ አለቅነትንም ሁሉና ስልጣንን ሁሉ ኃይልንም በሻረ ጊዜ ፍጻሜ ይሆናል። ለማን ነው የሚሰጠው? አለቅነትና ስልጣን ለአባቱ ሰጣል አይደለ? በኦሮምኛ አንብብ እስቲ። እሺ በኦሮምኛ ላንብብልህ ወይ ደግሞ በአማርኛ ተጠምጥሳለሁ። ምን ላይ ነው ያልከኝ? ማንበብ እችላለሁ። ይኸው ምን ላይ ነው ያልከኝ? አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 ላይ አንደኛ ቆሮንቶስ አዎ ኧረ ተይ ምንድነው የምትከፍት? እህታችን ምን ሆነሻል? ነው እዚህ እየጠየቁ ነው። ይቅርታ ቀጥሉ። ኧረ ብጠይቁ ለምን ትከፍቻለሽ? እንማማር እንደው እኛ የጠፋን ሰዎች እንመለስ እስቲ ወደ ትክክለኛ መንገድ። አዎ በተለይ አብጂ ተመለሱ ወደ ኢየሱስ። ስማ ንገረኝ። ስለዚህ እዚች ጋር ምን ይላል? አንብብልህ። ክርስቶስ ሞ ጎፍቱማን ሁንዲኑ አቦን ሁንዲኑ ሁምነ ሁንዱማስ ጎልጎሌሴ ሞቱሚቸስ ዴቢሴ ዋቀዮ አባት ረከነ ቦደ ዱምኒንታ ይላል። አቦ ሁንዱማ ጎፍቱማ ሁንዱማ ዴቢሴ ቦታውን ንገረኝ። አንደኛ ቆሮንቶስ ተኮፋ በቆና ቁረሸን ለኮሰ ድግደም ያፉር አይዋ ሜሽማ አንተ ለኮሳ ገምቲምባ እንጌ ሞባይል ረባፍታ bilbilarraa lakuno akkasumatti tuqxeeti akkasitti tuqxa qorontos tokko faa jedhi gadi tuqi akka kanatti yeroo tuqxe lakuno tokko yeroo tuqxe lakkoofsa sii fida 15 ka jedhu tuqi achi lakkoofsa biraa sii fida 24 yoo lakkoofsa sii fidu 24 ጫፈን ቁልቁላ ዋቀዮ ወንቶን ማሚላን ሰጀለገል ሲረ ጀዳ ወንቶን ማሚላን ሰጀለገል ሲረ የሙጀዱ ከኔ ላይ ባክ አይሆንም። ለምን አይሆንም? መጽሐፍ ቅዱስ እኮ ነው። እኔ ላንብብልህ ችግር የለውም። ይኸው እዚች ጋር ምን ይላል? ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍቱማ ፊ ኦሮምኛ ትሰማለሽ? ሄዱቴ ነው እኔ አልሰማም። ምን ያልሰማ አማርኛ ብቻ ነው እኔ። እሺ ወደ አማርኛ ልመለስና ከመጀመሪያ ጀምራ ወይ ለአብዲ በኦሮምኛ ንገረውና አብዲ በኋላ ቤት ሲመጣ ያስረዳኛል አይደለም? ችግር የለውም። አይ አንድ ሰሙ እሱ አማርኛ ስለምችል አንድ ላይ ችግር የለውም በአማርኛ እና እዚች ጋር ኢየሱስ ክርስቶስ ኃይሉንና መንግስቱን መልሶ ለአባት ይሰጣል ይላል። ከመጀመሪያው ጀምር። ከየት ነው መጀመሪያ? ከመጀመሪያ ከ24 ቁጥር ከ23 ጀምር 23 እሺ ይኸው ነገር ግን እያንዳንዱ በራሱ ተራ ይሆናል። ክርስቶስ እንደ በኩራት ነው፣ በኋላም በመምጣቱ ለክርስቶስ የሆኑት ናቸው። ቁጥር 4 በኋላም መንግስቱን ለእግዚአብሔር ለአባቱ አሳልፎ በመምጣቱም ለክርስቶስ 23 ላይ እሺ በመምጣቱ ለክርስቶስ የሆኑት ናቸው።
ቀጠለና በኋላም መንግስቱን ለእግዚአብሔር ለአባቱ አሳልፎ በሰጠ ጊዜ መንግስቱን አሳልፎ ለአባቱ ሰጣል። አለቃነትም ሁሉና ስልጣንን ሁሉ ኃይልንም በሻረ ጊዜ ፍጻሜ ይሆናል ይላል። ቀጥል። እሺ እስከ 28 እናንብብ። ጠላቶች ሁሉ ከእግሩ በታች እስካደርግ ድረስ ሊነግስ ይገባዋልና። እሺ አዎ የኋለኛው ጠላት የሚሻረው ሞት ነው። የኋለኛው ጠላት የሚሻረው ሞት ነው ይላል። ሁሉን ከእግሩ በታች አስገብተዋልና ነገር ግን ሁሉ ተገዝተዋል ስል ሁሉ ከተገዛለት በቀር መሆኑን ግልጥ ነው ይላል። ሁሉን ካስገዛለት በቀር መሆኑን ማለት ከአባት ውጪ ማለት ነው፣ ከአምላክ ውጪ ማለት ነው። ሁሉን አስገዝቶለታል ሲባል ከአምላክ ውጪ ለሌላ ግን አስገዝቶለታል ይላል። ቁጥር 28 ላይ ሁሉን ከተገዛለት በኋላ ይላል። ሁሉ ከተገዛለት በኋላ ግን እግዚአብሔር ሁሉ በሁሉ ይሆን ዘንድ በዚያን ጊዜ ልጁ ራሱ ደግሞ ሁሉን ላስገዛለት ይገዛል ይላል። ኢየሱስ ተመልሶ ለማን ይገዛል? ለአምላክ ይገዛል። ገና አሁን አስረዳኝ። ትሪኒቲ ታውቃለህ? ምንድን ነው ባለው? ይሄን ተርጉምልኝ መጀመሪያ። አውቃለሁ ትሪኒቲ። ይሄን ተርጉምልኝ መጀመሪያ። ይሄን ተርጉምልኝ ጋሬ ላውራ። ታዲያ አወራ እኮ እስካሁን እኮ። ስለዚህ እናውራኛ ስለ ትሪኒቲ አይደለም እኮ ያወራናል። ወደዛ ልምጣልህ። እንደ ትልቅ ሰው አይደለ? ስንት ዓመት ነው? እኔ 13 እኮ። እኔ ከዛን ጋር ለምን አስወራኝ ታዲያ? አይ ያው ትምህርት እውቀት ነው ብዬ ነው። ባይብል ነው እንዴ? አወራ አይደለ? ከዛ እኔ ነኝ ማውራት የለብኝም። እሺ አወራ። እሺ ይሄን ጥያቄ መልስልኝ ብዬ ነው። ኢየሱስ እንዴት ለአምላክ ይገዛለታል? ኢየሱስ እንዴት ለአምላክ ይገዛለታል ብዬ ነው እኮ። ስማኛ ልንገርህ። እሺ አንድ ጥያቄ ካነሳ እንደዛ ነው የሚቆጥረን። ምንም ልጨርስ። እሺ አባዬ። እሺ ትሪኒቲ የሚባለው ነገር የሶስት አካል ትስስር ነው። ገብቷል? እሺ ስማኝ፣ አንተ አሁን ሰውን አይደለ? እጅ አለ፣ አይን አለ፣ እግር አለ። እጅ አለ፣ አይን አለ፣ እግር አለ። እግር እንዳለኝ እንዴት አወቅ? ለማውራት አይደለም የወጣው። እውነቱን እሰማለሁ። አይ እንደዛ አለክ ስላልከኝ እኮ ነው። እጄን ጣቴን ስላየኝ ሊሆን ይችላል እና እግር አለ ስላልከኝ ነው። እሺ ቀጥል። በራስ ምሳሌ ብትወስድ ለማለት ነው የምትችለው። ያለ እግር፣ ያለ እጅ፣ ያለ አይን ሙሉ አካል መባል አችልም። ገብቷል እኮ። ግን ሰው የሌለ ሰው ማለት ለማለት ፈልጌ ነው። እነዚህ ፐርሰንት ሶስት ናቸው፣ ግን ደግሞ አንድ አካል ናቸው። ገብቷል? እነሱ መሀል ያለው ሀምብልነት አባቱ ምን ይላል? የሆነ ቦታ ላይ ይሄ በጣም ወዶ ልጅ ነው እርሱን ስሙት ይላል። መንፈስ ቅዱስ የሚያደርሰው እግዚአብሔር ልጅን ነው፣ እግዚአብሔር አብን ነው። የእነሱን ፕሬዘንስ ነው ይዘው የሚንቀሳቀሱ። አሁን እነዚህ ደግሞ እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ልጅና መንፈስ ቅዱስ መሀል ያለው ሀምብልነት ያንኛው ሊያስተምር ሲል እግዚአብሔር ልጅ እኛን ሀምብልነትን ዝቅ ማለትን ሊያስተምር ሲል አባቱን ከልክ በላይ አሞገሰው ይላል። ከዛ ወርዶ ሲመጣ ዙፋኑን እንደ መቀማት አልቆጠረም ይላል። ገብተዋል? ዙፋን ላይ ነበር፣ በመጀመሪያም ነበር እሱ። አንተ ስትፈጠርም ነበር፣ አንተ ስትወለድም ነበር። ገብተዋል? በመጀመሪያ የነበረው እሱ ቃል ነበር ይላል። ቃልም በእግዚአብሔር ነበር ይላል። ቃልም እግዚአብሔር ነበር ይላል። ገብተዋል? ይሄ እግዚአብሔር ለእኛ ብሎ ለእኛ ሲል ወርዶ መጣ። ገብቷል? ወርዶ ሲመጣ የላከኝ አባቴ ነው፣ እግዚአብሔር አብ ብሎ አባቴ ነው ብሎ ነው የሚያወራው። አባቴ ነው ማለቱ ከአምላክነቱ የሚያጎለው ነገር ምንም ነገር የለውም። ይገባ ነው። ሶስታቸው አንድ ናቸው፣ የተለያዩ ናቸው በአምላክነት? አይ ሙሉ እንትን አላቸው። ሙሉ ነው እኮ ሶስት አምላክ ናቸው አይደለ? ሶስታቸው አንድ አምላክ፣ ሶስት አምላክ ሳይሆን አንድ አምላክ ናቸው። አንድ አምላክ ናቸው አይደለ? ሶስት ፐርሰንት አንድ አምላክ። እሺ እና አንድ አምላክ ከሆኑ ለምንድን ነው ኢየሱስ ክርስቶስ ለአባቱ ለአምላኩ የሚገዛለት?
አምላክ እንዴት ይገዛለታል? መንፈስ ቅዱስም ይገዛለታል ለእግዚአብሔር ልጅ አምላክ አይደለም እንዴ? አምላክ አይደለም? እነሱ መሀል ያለው ሀምብልነት ነው። እሺ እስቲ አባት አንድ ጊዜ ሀምብል አድርጎ ለልጅ የተገዛለት ቦታ ታሰኛለህ? ምን አልከኝ? አባትም ልክ ልጅ ሀምብል አባቱ ወይ ልጁ ለአባቱ ሀምብል ሆኖ እንደተገዛለት አባቱም ለኢየሱስ ክርስቶስ ሀምብል ለማድረግ የተገዛለት ቦታ አሳየኝ እስቲ። ሀምብል ነው ያለው ኮኔክሽን የአባትና የልጅ ነው። ልጄ ነው የበኩር ልጄ ነው ብሎ ነው የሚያወራው። እኔ አላልኩም እኮ ተቀብያለሁ። አምላክ ከሆነ ለምንድን ነው ለሱ የምገዛለት? ሄዱ ያንቺ እንትን ነው እንደዚህ የሚያደርገኝ። በቃ በደንብ እናወራለን። ፎሎ አድርገኝ፣ በኋላ እናወራለን። በደንብ ፎሎ አድርገኝ። አብሽር፣ ችግር የለውም። እኔ እንደ ወንድምነት ግን መጨረሻ ብያችን ወጣ ወደ አንዱ አምላክ ብቻ ነው፣ እሱም ብቻ ተገዙ። ኢየሱስ ክርስቶስ ስገዛለት እንደነበረ አሁን እንዳሳየው ለሱ ብቻ ተገዙ። እሱም አንድ አላህ ብቻ ነው፣ ከዛ ውጭ ሌላ አምላክ የለም ልላችሁ ወዳለሁኝ። አመሰግናለሁ የኔ አባት። ሄዱ አንቺም አመሰግንሻለሁ። ኢየሱስን ተቀበል አንተ። እኔማ ኢየሱስን ተቀብያለሁ። በጣም ነው የምወደው ኢየሱስ ክርስቶስን፣ ከማንም በላይ ነው የምወደው። እሱም ባልወድማ እናንተ ጋር መጥቼ ባልሰበኩ። ኢየሱስ እኮ በጣም እወደዋለሁ። ብዙ ማውራው ነገር አለኝ ግን ይኸውልህ አሁን ወይ እንዳትመላለስ እሱ ጋር ጋሪዬ። አቤት። እሱም በጣም ነው የሚወደው። በጣም ነው የሚወደው። እኔ ቀንበላልና እኔም እንደምወደው ነገር የለኝ እናት። እሺ በጣም እወደዋለሁ። እውነት ስለምወደው ነው የምከተለው። ነብይ ነኝ ስላለኝ እሺ ብዬ ተቀበልኩ። ለእስራኤሎች ነኝ ስለኝ እሺ ብዬ ተቀበልኩ። ሁሉንም ነገር እሱ ያስተማርን ተቀብዬዋለሁ። እምቢ አላልኩትም። አመሰግናለሁኝ። መልካም ቆይታ ሁንልሽ ዱቲ። በቃ ጥያቄ ከሌለሽ ምን እዛው ያዝ። ጥያቄ አለሽ ወይስ አሁን ከአብዲ ጋር አብዲ ወይ አይ ተኩኝ ሳል ስራ ቦታ ነው ይለዛው ማልፈልገው ነገር ውስጥ አስገባኝ ነው። አይ ቅራ ችግር የለውም። ኤዲት ጥያቄ አለሽ? ከአንዱ አምላክ ውጭ ሌላ አምላክ ትገዛለሽ? አንቺ ልጠይቅሽ። እሱ ጨርሷል። የሱ ሰዎች እዚህ ሲመጡ አውቃቸዋለሁ። ሲጀምር ኤዲት ጋሪዬ አሁን ሰዓት ወጣም። እኛ ደግሞ ትንሽ እናውራ። እኔ አብዲ የልጅ ወተት ሳይገባ እየመጣ አስቸግሮኛል። እሺ የኔ እናት በቃ አውሩ። አመሰግናለሁኝ። ሙስሊም ሳትሆኑ እንዳትሞቱ። እሺ ሙስሊም ሳትሆኑ እንዳትሞቱ። ወይ ኦይ በቃ ተው ቻው። እሺ አብዲዬ ቴንኪው አመሰግናለሁ። ቻው። እሺ ገለቶማ ደቂቃ ምሯሰን ቀበ tokko galfadhu አቡዬ እስራኤሎች ወንድም ላስገባ እስቲ። የእስራኤል ወንድም ማን ነው? ዲራ ወይ ገልፈዳ ቆይ deebisuu dide dhiirri maaliif akka waan kana bakkatu dubara taate qofa isaanii dhiirra kaawwadhaa gaan dubara intini ምንድን ነው ነገሩ? ሱሱን kun qullaa deemte ol galfadhu laata moo gaaddisee galfadhu? Suusuun nama tokko qabdi. Gaaddisee kamii wayya ijoo barataame gaaddiseen ol galcha qoy. Suusuun kun maal? Oo gaaddiseen hin didde bara. Hin didde gaaddiseen Oromoon keenya hin didde. Inagartanii kunoo የኔ እናት የኔ ምናምን የኔ አባት ሲንጀቻ ሲጋጌሲቲ ወሬ አማራት ስንዝም ጀተኒ ማና ማራሽቲ ወሬ ኦሮሞ እኮ ቶሮሞ ተቃተ ልክ ነገሽቲ ነደምሲስቲ የኔ አባት ምናምን ናንጀ ነገሽ ሰላም ነው እናት ፋንታ ዳና እንዴት ነሽ? አለን በጣም ሰላም ነኝ። አንቺ እንዴት ነሽ? ዳና ፈጣሪ ይመስገን። እኔም በጣም ሰላም ነኝ። ደስ ይላል። የጠፉ ሰዎችን ስፈልግ አንቺን አገኘሁሽና ኧረ እባክህ እውነት የምርክ ነው? የምሬን ነው።
እንዲህ ከሆነ ጥሩ ነው። እንግዲህ ተገናኝተናል ማለት ነው። አዎ ተገናኝተናል። ወይኔ ወጣች ሙዲያን አርቃባት agartanii araadaadha isaan kun agartanii akka warra keenyaa miti kan nama arrabsan yoo baate leeqa jettee nagaadhaan sirkaa baate akka inni kan nama arrabsee fiigu miti. Nama ajjeesanii malee warra amaaraa suutettee nagaa ishiitiin baqqaatu saata asqayyiman otoo isheen asqayyamsiisin suutettee baate muudiidhaan shaadaa kan jechaa turtan sun meera shaadaa wayii argeen ture asitti. Dhiirri sirman taqabbalu ijoolli deemaa innidha. Barbaadaan jira kan hin galchu qoyaa. Biyyeettiin kun kiristaana moo? Gabreelii kanan galcha qoy. Wanti intini irra kaa'ate footoo intini irra kaa'atee jira. Hin jiru namni ajaa'iba. Kan iffooyin irra kaa'atee jira ture beekaatti ergeen didennis maqaa keetiin. Ergaa fiddee dhufte awwal isin galcha hoo ergaa fiddee dhufte. Daqiiqaa kudha meeqa qaba? Daqiiqaa kudha afuriin qaba. Kiristaanoo ta'e malee warri kaan maal gootu? Gaaffii qonaa deebisoo ta'e isin galcha. Warra gastiidhaan haasa'uu wayya. Sagaltamii sagal kun maaliif seenee laata? Sheeri godhaa jamaa daqiiqaa muraasa odeessinee deemna. Hin buute? Maal argattanii awwalee galchaa chaartu jo? Min alla? Hin qajeelee moo? Hin sirraa'ee moo? Meerreef banatee natti arginaan nan galcha rakkoon hin jiru. ምን ችግር አለ? ጋፊ ዴቢስ ና ምን ችግር አለ? ጠይቀዋለሁ ወይ ደግሞ ቀጠሮ እንይዛለን። እፎይ ነው ምናምን ነው አይደለም። ከና አርገደ ገልቻራን ደራርቱ ሙን አመ ከት ሙስሊም ነው ክርስቲያና መከት ዳበተ ዮ ሙስሊም ታተ ሲንቁንጩፍ ነቆይ Gastii cufuun qabaa laata jo? Ergeen ture namatti. Gondaree kana galchuu laata? Nama biraatti hin erge jo? Nama biraatti hin erge. Jeses laayivii kun ingiliffamoo maal haasaasa kanatti hin erga qoy waa'ee jeses laayivii kanatti. Tokkotti ergeera ingilizeenyaa wayi. Moo mana kootu cufaadha waansa? Gastii qobbanaadhaa jo? Luba kanan gasha qoyaame lubni erga dhufe. Yoo luba ta'e. ትክክለኛ ሉባ ከሆነ ገስቲ ቆበና ሰኔፍ ዲዴ ላት ማልቤክ ሉባ ጎቱ ሴንሜ ክርስቲያን ጅቱ ሜ ክርስቲያኖ ኔ ኩዳን ኩዳን በሬሳሽ ሱማ ጥቆ ሴን ቅድቅዴ ዴማ ኩን ክርስቲያን አገስላት ተኮ በሬሰ ነመቱ ገረጀ ባቴዳ ኡመሞ ነመቱ ገራጀ ባቴ ከጀዱ ኩን Laalee Alamaayyoo. Oromticha Gujii. Warri Gujii kun afaan koo isiniin galu fakkaata. Warri Gujii maal goonare? Sin dadhabne. Waggaan kee meeqannaan 13 jedheen sila.
Daqiiqaa kudhan qofaan qaba jedhu. Aloo. Waalaikum assalam. In Jesus' name. Check your restoration. Do whatever you're able to do. Ishi. Amma nagaama sagaleen koo dhiifama. Museenaadhaan naan jedhe Museenaa kee barbaaddadhuun jedheen tokko natti dawwalenna. Ishi. Ummuu eenyu ka jettu as jala ka maa sodaattichaa turte. Oh, Uumama nagaan isiniif haa ta'u. nagaa kee fayyaa keeti Nagaa galata Waaqayyoo nagaadha. baga jiraatte. Ameen isinillee baga jiraattanii hundi keessaniyyuu. Ameen ameen. Gaaffiin gaafataa ture. Tole. Waaqayyo dhugaadhaan sagannuuf tokko malee ka biraan jiraa? Waaqayyoo tokkumadha. Tokkoon sun abbaa moo ilma? Abbaa ilma fuudha qulqulluu sada Waaqa tokkicha. Abbaan qofaa isaatti waaqayyo ta'uu hin danda'u? Abbaan kophaa isaatti Waaqayyoodha garuu kophaa miti ka. Sadiidhaa Jechuun jedhe. kophaa ta'uu hin Abbaa danda'u hin jedhe ilma malee. hafuura qulqulluu. Sadi maaf ta'an kophaa isaatti waaqa ta'uu hin danda'u abbaan? Kophaa miti ka. Ilma isaa akkam godhee ilma isaa sanuuf jedhee biyya lafaa dhufe sanuuf jedhee du'e sanuuf jedhee awwaalame Abbaan sanuuf keessi malee jedhee. abbaa ta'uu hin danda'u? Yookiin abbaan keessi malee nama ta'uu hin danda'u? Anii fi Yesuus Kiristoos tokko miti. Ayi sin gaafadhe abbaan keessi malee nama ta'uu hin danda'u hin jedhe. Inni biyya lafaa ta'uu danda'a. Ishi waaqayyoo ilma isaa malee abbaa waaqa ta'uu hin danda'u kophaatti. Mana keessanii abbee ollaan keessan eenyu jedhee waama abbee abaluu jedhee waama miti ree. Namni Rakkoon hin kabaja jiru. beeku. Namni kabaja beeku dhaggeeffadhu waan tokkoon isinitti maatii ustaazii natti fakkaata miti. Abshi rakkoon hin jiru ustaazoo jechuu baattes. Rakkoon qabu na dhaggeeffadhaa ustaaz. Amma namni kabaja beeku tokko yoo jiraate namni kabaja beeku dhuguma kabaja kan qabu yoo jiraate ollaa keessan. Gaafa dhufu abbaa keessaniin sii jedhee akkuma salphaatti ifatee waamamoo abbee abaluu jedhanii waamu biyya keessanii biyya kabajaa yoo jiraattan. Abbee abaluu jedhanii waamumoo salphaamatti maqasa. Hangafni isaa yoo dhufe sii jedhee waamaan yoo quxusuun dhufe immoo abbaa abaluu jedhaan yoo hiriyaan dhufe sii jedhaan quxusoo ta'e qofa abbaa abaluu jedhaan. Abbaa abaluu jedha quxusuu yoo ta'e. Hangafoo ta'e hoo? Isin Yesuus Kiristoosiif hangafa dhaadhe gaafa Yesuus Kiristoosiin salphistan. Lakki nuti waa'ee salphinaa si gaafataa jiru Yesuusiin malee waaqayyo abbaa waaqayyo guutuu ta'uu hin danda'u iyyuu jedhe si gaafadhe. Ta'uu hin danda'u. Ani abbaa keessa abbaan immoo na keessa jedhee caafame. Ani abbaa keessa abbaan immoo na keessa jedheera waan ta'eefu. Rakkoon hin jiru. Kanaafuu waaqayyo abbaa waaqayyo guutuu miti jechuudha kophaa Waaqayyo waaqadha. Waaqayyo waaqa guutuudha. Garuu waaqayyo guutoo ta'e kophaa isaatti waaqayyo ta'uu hin danda'u abbaan guutoo ta'e ati hin danda'u itti bar. Waaqayyo guutuu miti jechuudha kophaa isaatti yoo ilmi itti cafallaqame yookiin itti dabalame malee waaqayyo guutuu ta'uu hin danda'u jecha harta. Kophaa isaatti waaqayyo ta'uu hin danda'u. Waaqayyo kophaa isaa waaqayyoodha. Miti ree waaqayyo abbaan kophaa isaatti waaqayyo miti. Eeyyee. Tole ilmoo kophaa isaatti waaqayyo guutuu ta'uu hin danda'u. Ilma kan nuuf erge waaqayyoodhaam. Waaqayyoon bira dhufe Eenyutu erge siin hin jenne ilmi kophaa isaatti waaqayyo guutuu ta'uu hin danda'u iyyuu jedhe. Waaqayyo guutuudha. Ilmi kophaatti waaqayyo guutuu nama guutuudha. Ani kasi gaafadhe qoonaa deebis. Ilmi kophaa isaatti waaqayyo guutuu moo guutuu miti? Waaqayyo guutuudha malee. Waaqa guutuu nama guutuu nama Waaqayyo guutuudha. danda'aadhaa jechuudha miti ilmi. Waaqayyo adda addaa immoo akka ittiin jenneef immoo dhuftee iddoo kanatti maal jedha beektaa? Ani waaqayyoon keessaa waaqayyo immoo na keessaa jedhe. Isa nufa itti nufa qo'e kana qofa naa deebiste. Amma waaqayyo abbaan kophaa isaatti waaqayyo guutuudha.
ilmi kophaa isaatti waaqayyo guutuudha. Hafuurri qulqulluu of danda'ee kophaa isaatti waaqayyodha. Moo of danda'ee waaqa ta'uu hin danda'u? Hafuurri qulqulluun Of danda'ee waaqayyo ta'uu danda'a moo ta'uu hin danda'u? sadan waaqa tokkummaa keessa jira of danda'ee waaqa. Okay, kanaafuu innis kophaa isaatti waaqa jechuudha. Amma Yesuus Kiristoos waaqa guutuudha. Abbaanis waaqa guutuudha. Inni sunis hafuurri qulqulluu waaqa guutuudha jechuudha. Kanaafuu waaqa sadii jira jechuudha. Ilaamee ustaaz waan tokko sin gaafadhu kun gaaffii ta'uu hin danda'u baay'isee. Gaaffii malka ta'ee Gaaffii taanaan hin gaafadhan gaaffii natti taanaan naaf galcha. Kuni Tiifijaa keessattuu gaaffii ta'uu dida naaf gaaffii. Propaganda waa dhaggeeffadhaa ka ustaaz dhaggeeffadhaa. Ilaa wanti kuni wanta qophaa'eedha malee gaaffii ta'uu hin danda'u. Amma ani gaaffiin qabadhee dhufe tokkotu jira. Jala taa'es kanan barreessaa ture. Dookterri namoonni na beekan illee dookterri akkas jechaa jira jedhanii waa'ee qo'aasaa turanii. Rakkoo tokko hin qabu dookteera ta'anii mitiiti bulchaa biyyaa ta'anii Yesuus gooftaadha jechaa jiru. Anama wanta dubbadhu inni tokkoof tokko maal sitti fakkaate? Yesuus gooftaadha moo gooftaa miti? Waaqayyo miti gooftaadha garuu. Kana duwwaa naa deebisaa. Yesuus gooftaadha moo gooftaa miti? Gooftummaa kennameef qaba Yesuus Kiristoos ka kennameef malee waaqa miti inni. Maaliif Yesuus gooftaa miti gaafa Yesuus gooftaadha gaafa jedhan gooftaa miti nama maaliif jedhu ree? Maaliif jettu ree? Maaliif beektaa? Gooftummaa sana kan kenneef waaqayyo kenneef waan ta'eef irraa fudhatama guyyaadhumaa sanaaf jedhanii akkas jedhani. Irraa fudhatama? Guyyaadhumaa sana deebisee gooftummaa kennameef sana gooftummaan Iyesuus Kiristoos irraa fudhatama irraa molqama kan jedhu mee quraana keessaa naa baasa ragaa. Wangeela irraan si baasa sumaatitti amanturraa. Wangeela irraas quraana keessaas naa baasa. Si jammir quraana keessatti gooftaan jedhamne inni bakka gooftummaa iyyuu hin qabu garuu akka macaafa keetti immoo Iyesuus Kiristoos gooftaadha itti amante taanaan gooftummaan tokkoffaan kennameefi waaqayyooti kenneefi Maatiyos Wangeela irratti yoo laalte jette 28:18 irra laalte waaqayyo kenneefi jalqaba gooftummaa inni hin qabu ture. Si garsiisa. Kunoo maal jedha seete gooftummaa waaqayyo gooftummaa. Kunoo Maatiyos Wangeela boqonnaa 28 lakkoofsa 18 irra yoo laalle kunoo maal jedha nama barate waan taateef waliin himnu yoo doktora akkuma jedhan taate gooftummaan hundinuu waaqa irratti lafa irratti anaaf kennameeraadha Yesuus Kiristoos. Kanaafuu gooftummaan hin kennameef malee inni ofii isaatii akka abbaa waaqa sanaa jalqaba kan qabu miti tokko jedha. Gooftummaan kun immoo deebisee galcha kan kennameef kana. Deebisee galcha eessatti galcha jennaani kunoo Luuqaas Qorontos tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti yoo laalte kunoo Yesuus Kiristoos maal jedha? Kiristoos ammoo gooftummaa hundumaa aaboo hundumaa humna hundumaas golgoleessee mootummicha deebisee waaqayyo abbaatti erga kenne booddee dhumni hin ta'a jedha. Ganaa deebisee eenyutti kenna gooftummaa sila fudhate sana? Aaboo hundumaa gooftummaa hundumaa humna hundumaa iyyuu deebisee eenyutti kenna isa kennameef waaqayyotti kenna ganaa jechuudha. Gaaf sana akkuma qofa akka kee ta'a jechuudha. Taadhaa erga akkas ta'eeti Yesuus Kiristoos gooftummaan hin kennameef jireenyuun kennameef Yesuus Kiristoos jalqaba jireenya hin qabu jireenya kennameef eessatti kennameef jennaani Yohaannis Wangeel boqonnaa 5 lakkoofsa 26 irratti hundi gongoruu baadhee maal jedhaa abbaan ofuma isaati burqaa jireenyaa akka ta'e akkuma kanatti ilmi isaas ammoo burqaa jireenyaa akka ta'uuf isaaf kenneera jedhe ilaali. Jalqaba burqaa jireenyaan ture jechuudha eenyu ilmi eenyu kenneef burqaa jireenyaa akka ta'u abbaatu kenneef jechuudha. Kanaafidha nuti Yesuus Kiristoos namadha waaqayyotu san booddee kenneef jireenyas kan kenneef waaqayyo aabos kan kenneef waaqayyo gooftummaas kan kenneef waaqayyo. Kanaafuu nuti gooftummaa isa kenneef waaqayyo tokkicha sanaaf saganna malee isa gooftummaa fudhateef miti waaqayyo gooftummaa abbaa fedhe kenne. Konteksti isaa addaan baasikaa konteksti isaa addaan baasaa ustaas konteksti isaa addaan baasaa. Kunoo addaan baasa maal jedhame? Wantan barbaade maal si fakkaata? No. Gubbaatii kaasaa konteksti isaa mee jalqabumaa kaasaatii gooftummaan naaf kennameera lafa jedhe sanaa kaasaatii konteksti maaliif dubbate wanti kun ergaan kun maaliif dubbate kan jedhudha qaanuu baasame. Rakkoon qabu kunoo asirraa si dubbisa isarraa si dubbisu bakka feeti si dubbisa isaa dubbisu. Ijoo nama barate taanaan itti qoosina waan itti amanu dubbachuun mirga isaati xiinxaluun immoo sammuu barate qaba waan ta'eef sun kan isaati. Please waan hin taane barreessi akka ijoollee xixiqqootti nama guddaas hin laalina. Tole nama kabajaan nama dhaggeeffatu nama kabajaan waliin haasa'u kabajaan waliin haasa'u tole. Kanaafuu dhuftanii nama dhuguma sadarkaa qabu taanaan sadarkaa namaan xiqqeessina inni sila wallaalummaan haasa'a inni immoo beekumsaan kunoo dhaggeeffatee immoo ofiis baasinaan jechaa mirga isaati dubbachuun nama kabajaa yoo nama kabajan waa'ee keessan maalummaa keessan nama agarsiistani nama kolfamee miti please. Ayyo. Maalee ishii dhiifama nu godhaati
kabajaadhaan namaan haasofnu. Hayyee dhiifama dooktoradha buleessa kiyya. Iyyee. Ish dooktor dhiifama. Yaa namni hundumtu sadarkaa qixxeen kennamuufi nu biratti beekaaf wallaalaan tokko miti. Rabbu Quraana keessatti hal yastawi alladhina ya'lamuuna walladhina laa ya'lamuun warra beeku warra hin beekne tokko gootu sadarkaan isaanii tokko mitidha Rabbiin. Kanaafuu isa beeku itti himna fudhatuun mirga isaa dhiisuun mirga isaati. Nama barate waan ta'eef immoo xiinxaluun kan isaati jechuudha. Tole. Eessaraa kaasisii dubbisuu daqiiqaa muraasa qaba garuu daqiiqaa 3-4 caala hin turu yookiin haga 5tti jechuudha. Tole sammuu guyyaa qabannee gallure waliin haasofnu daqiiqaa 5 caala hin turu. Yeroo hunda ni jiraati fooloo na godhi. Yeroo hunda galgalas jiraachuun hin malaarraa yoo hin dhabame immoo borfaa jiraachuun hin mala anniin jira ati fooloo na godhi kootu tole. Daqiiqaa 5 caala qabu dalagaa ittiin seena jedheeni.